Har konni gabrumatis waboon caba wamtuun naasisu waboodhaan caba wareegama lubbuu wabootiin ibiddaan gubachuu deema jechuu keenya waboon lubbuu wareegee kennuu deema jechuu keenya ammo hoggaa lalu kana lubbuu kennisaa miti obboleessa lubbuu sii kennu eenyutu jiru waboo malee haadha abbaa woo lubbuu kennaa akkamitti kun isiniif hin galle akkamitti jaalalli kun isiniif hin galle jaalalli kun yoom isinii gala laata akkamitti jaartii keessanii hojii wal jaalatanii jiraattu yoo kun isinii galu baate akkamitti jaalalli keessanii hojii wal jaalatanii jiraachuu dandeessu yoo kun isinii galu baate Administration dhiiga isa ji'a hin qabdu shamarraniin poostii isinii godhu kun isinii jechuu kooti jaarsan qaban akka seera waraanatti jaarsaa fi jaartii ta'uu hin dhowgaadha hanga bilisummaa Oromootti xiqqaatanii guddatanillee sodaataa ta'anii diina dhahuu baatanillee onneen isaanii guddaadha onneen isaanii guddaadha kilaashonni fedhanii bosona lixa waan ta'eef mirga keessanii fejjennoo qaba jechuu keenya bosonatti hidhamanii jiraatan waan ta'eef isinif jecha gartee lubbuu qalaman waan ta'eef nuuf jecha kana ta'an waan ta'eef dhugaan imimmaan makatee dhiiga nama boossisa dhugaan jaalala waan ta'eef nama boossisa dhiiga isaanii moodees hin qaban kophee isaanii ofirraa jijjiiran obboleeyyan keessan jechuu keenya eenyu taasisuuf isin nama taasisuudhaaf isinii kana Oromoo nyaanii mataa qabuudhaaf isinii biyya Arabaa keessatti gubatu kana nama taasisuudhaaf biyya Faranjii keessatti isa gubatu kana nama taasisuudhaaf isuma bilisiginnaa fi hinja'u kana bilisiginnaa keessatti kabajamu godhuudhaaf isuma ati badhaadhina of hin jettu kana akkatti kabajamtu si godhuudhaaf akka isaanii gadi hin taane barcuma akka harkattuuf bilisiginnuma kana keessattu jechuu kooti waboon kun Jolle keessan ibiddatti wadi dhufteef jechuu kooti talubbuun jirtanii postu godhu kanatti gonni maniidhatti Jawaar gubatuuf Baqqalaan gubatuuf lammii beenyaa gubatuuf gammachuu ayyaana gubatuuf kaleessaas nadii gammadaa afaan gubachaa turaniif meeqa badaniif isinii kana jecha isaan kun hundi waboodha qabsaawaa jechuudha qabsaawota keessanii jechuudha babbareedaa diina maal fakkaatu warra harki isaanii warqee kan mormi isaanii warqee fakkaatan mana hidhaa ajaawaa san keessatti gatamanii daalacha'an jechuu kooti Oromoo mirga koo falmattee miigatiin baasu baaftee yaaddoo hundumaa beetiin taltee xumurte shakkii tokkoon qabnu waan nu sodaachisu harkoonni gabrummaatis waboon cabaa wantuu nu naasisu boorana koo gitaan hin himamtu gitaan akkana jee boorana siimuun ni rakkisa jechuudha yaa gujee koo akkasii bakkana jeemuun ni rakkisa yaa walloo koo fakkiin hin kaayamtume walloo kiyya harkanii guyyaa gubaata diina gubaas dhiirummaa keenya wani na boochisu roorroodha miti jaalala malee akka sodaataa